بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Guyyaan kun guyyaa jabaadha. Guyyaa namni haajaa ifii Rabbiin gayatu jechuudha. Zulhijjaa kana keessa maal daleeynaa? Akkami qallaa? Namni hin salaanne hoo ni qalaahi? Kana hunda xiqqashoon irraa laallaa jechuudha. Waan dalaguu qabnu. Fakkeenyaaf, hadiisa Albaaniin sahiha godhee jira. Ka gartee Albaaniin sahiha godhee jira. ما هلل مهلل قط ولا كبر مكبر قط إلا بشر بالجنة jaa. Namnummaan tokko guyyaa sagalan kana keessatti Allahu Akbar je'eetuma ja'a. Allahu Akbar je'eetuma jannataan gammachiifamu malee hin taane ja'a. لا إله إلا الله jennaan jannata sabachiifatte jechuudha. لا إله إلا الله jennaan jannata sabachiifatte jechuudha. Akkasumatti obboleeyyan keenya, guyyaan kun guyyaa jabaa ta'uusaa keessaa guyyaa sagali, guyyaan kun Dhulhijjaan, guyyaan kurnan kun ka goytaan Qur'aana keessatti itti kakate kuni, والفجر وليال عشر je'ee kakate. Goytaan akkana je'ee kakate. Halkan maali Dhulhijjaa kurnan kanaan kakadhe je. Guyyaan kun yoo yaadattan guyyaa Rabbiin Nabi Muusaa illee itti dubbise. Guyyaa jabaa أمهات العبادة jaanii haadhoon ibaadaadhaa as keessatti argamaa jechuudha. Fakkeenyaaf, waan gaafa Ramadaanaan argamne as keessatti argamta. Ramadaana umraa jira, kanammoo hajjii jira. Hajjii jira, soomanaa jira, sadaqaa jira, maali zakaalee baafachuu jira, Qur'aana qara'uu jira. أمهات العبادة jaaniin. Ibaadaa kulli haadhoo ibaadaati as keessatti argan. Hajjii jira, soomanaa jira, Qur'aana qara'uu jira, zikrii godhuu jira. Waa hunda harkattaa jechuudha. Kanaaf kurnan gartee Ramadaanaa san halkan Leelata Qadrii Rabbiin ni dhoyse. Fakkeenyaaf ni dhoyse. Dhoyseeti halkan Leelata Qadrii san barbaadaan hun jee. Tan ammoo dirree beetuma Rabbiin kunoo guyyaan sagaliidha. Guyyaa jabaadha. Itti nakaradhaa. Itti milka'uutan. Keessatti gartee ni milka'u jennu dubbatee jechuudha. Halkan Leelata Qadriidha. Rabbiin qarii keessa dhoyse. Arafaa immoo dirree ba'ee kunoo tana jee jechuudha. Guyyaa san fakkeenyaaf halkan Leelatal Qadriidha qarii san تتنزل الملائكة je, تنزل الملائكة والروح فيها. Malaa'ikaa bu'a, malaa'ikaa lakkoofsasii waan koompiitarri beekuumi, waan addunyaan beeytuumi, waan tiriliyoonaa fi kana kaasawnu kanaami, akka cirracha duniyaa kana gahan je, ashawwaa duniyaa kana gajaan ni bu'an. والروح Jibriilillee ni bu'a فيها guyyaa san keessatti, halkan gartee qarii Ramadaanaa san, halkan Qadriidha malaa'ikaa bichaa bu'a. Samiin ni qullatti jechuu bara. Malaa'ikaan kulliin gadi bu'an, abooradee waradachi dhufanii jechuu. Malaa'ikaan samii torbanii guutuun ni bu'an. Ammoo guyyaa Arafaadhaa Khaaliqaa bu'aa jechuu, Rabbii bu'aa jechuu. إلى سماء الدنيا dhufee, إلى سماء الدنيا dhufee haajaa na gaafadhaa isiniif hin godha jaan jechuu. Gartaa garaagarummaa laal, guyyaa Arafaatii fi guyyaa gartee maal jettaan Leetal Qadriidhaa laalladhu. Garaagarummaan isaa maali? Guyyaa Leetal Qadriidhaa malaa'ikaa bu'a. Guyyaa kana immoo Rabbii bu'aa jechuudha. Rahmata Rabbii kabuu arkee jaan Ibliis. Ammallee gartee araarama Rabbii kasamiidhaa bu'u arkee, guyyaa sanirra guyyaan gartee Ibliis xiqqaatu, saree tahee fincaan sareedhaa hanqatu hin jiruu jaan. Maaliif? Araarama Rabbiin samiidhaa buusu, ummata Muhammad caalama kanarra buusu jechuu arkeeti rifaatuun rifaatuudha. Ibliis rifatu ja'an. Mudhiidhaa citaa jechuudha. Isa qofa ka hongaa'ee keessaa bahu. Rahmanni sanii muslima kullii wal gaya. Araaramni san kullii namaa wal gaya. Ibliis rifaatuu achirraa rifatee mudhii citee. Xiqqeenya gartee takkaan xiqqaatiin guyyaa Arafaadhaa xiqqaataa jechuudha. Sanuu amma guyyaan Arafaa kun deemee deemee Rabbiin maal irra fide? Jum'aa irra fide jechuudha. July 8 irratti guyyaa Arafaati, guyyaan Jum'ataa. Iida nama jajjabaa walitti dhufe jechuudha. Guyyaa Arafaa, guyyaa Rabbiin diin keenyatti nuu guute, waradiitu lakum al-islaama diinaa guyyaa jee, guyyaa san buute kun olaaladha. Asrii Arafaa buute jechuudha. Rabbiin waan biraa takkaa isinii jaaladhe jee hin dubbanne. Duniyaa isinii jaaladhe, maarree isinii jaaladhe hin jenne. Takka diin qofa, diin islaamaa qofaani waradiitu lakum al-islaama diinan je'ee dubbate. Amantii tana isinii jaaladhe je'ee jechuudha. Amantiin tun uffanni ummata, uffanni amantii islaamaa kuni ifirraa lafa keeysu kabiraa uffata sirraa ifirra jabeeysi. Sii gala, kurnan Ramadaanaa ka boodaa sanirra kurnan kanaarra jaba, guyyaadhaan san galgalaan caalaa jechuudha. Namni gartee Rabbiin isaa laaffise re'ee takka qaluu qabaa jechuudha. Udhiyyaa guyyaa boruurraa kaastee rifeensaa fi qeensallee hin cirattu jechuudha. Qeensaas hin cirattu, rifeensallee hin cirattu. Si haa galu. Guyyaa boruurraa kaastee jechuudha. Guyyaan kun guyyaa zikriiti. Laala, ergamaan goytaa alayhi salaam waan jedhu: maa kabbara mukabbirun qat walaa hallala muhallilun qat illaa bushira biljanna jedha. Nam tokko laa ilaaha illallah je'eetuma jannanni isaa sabattu malee hin taane. Allahu akbar, borurraa kaastee hogguma takka Allahu akbar jennaan Rabbiin jannata gartee sii sabachiisaa jechuudha. Allahu akbariidhaani jannata arduha samaawaat wal ard, samii torban irra guddoodhaa kana fudhatte obboleeyyan keenya. Akkasumas diliilleen keessa guddoodhaa jechuudha. Agarsiisa gartee bakka muuziiqaadhaa, bakka agarsiisaa dheeyxee guyyaa jabaa kana ifirraan balleeysin. Guyyaan jabaan kun diliilleen akkasuma keessa jabdu. Guyyaa jabaa kana agarsiisa muuziiqaadhaa biratti hin dhihaatin, bakka shaamaa qabsiisanitti hin dhihaatin, ifirraan balleeysin. Guyyaa jabaa kana wal fajri je'ee goytaan kakate kana, walayaalin ashri, kurnan Dhulhijjaadha ka Rabbiin Nabi Muusaa Xuuri Siinaa dubbise. Nabi Muusaa kunoo kurnan kana keessa dubbise. Ka Rabbiin diin keenya itti nu guute kurnan kana keessatti. Diin kana ka guute Rabbiin kurnan kana keessatti. Guyyaa Rabbiin Nabi Muusaa dubbise. Guyyaa diinni Islaamaa itti guutame kana. Guyyaa caalamni Islaamaa qophii addaatiin qeebalu jiru. Qophii addaatiin qalbii bananii, garaa bananii, Qur'aana lafaa fudhatanii du'aa'iidhaan, zikriidhaan, tahliilaan qeebalan kana ati agarsiisaa fi shaamaadhaan deddeemtee if hin hoongeysin. Bakka agarsiisaa, bakka muuziiqaadhaa, bakka shaggooyyee, bakka dhiichisaa, bakka khamrii, bakka gartee ribaadhaa, bakka kana deemtee guyyaa jabaa kana kan deebine. Guyyaan kun hin deebi, guyyaa kana if duraan balleeysin. Hamtuu dalaguudhaan if duraan balleeysin. Muuziiqaa irraa fagaadhu. Bakka shamaa itti qabsiisan irraa fagaadhu. Agarsiisa irraa fagaadhu. Nama hamachuu irraa fagaadhu. Guyyaan kun akkuma jabaadha. Subhaanallaan isii keessa jirtuu fi yeroo biraa subhaanallah itti takkaami. Salaanni borurraa kaasee salaattuu fi salaanni yeroo biraa takkaami. Qur'aanni guyyaa boruu qaraatu ilaa guyyaa sagalan kana keessa qaraatuu fi yeroo biraa qaraatu takkaami. Takkaami. Sadaqaan guyyaa boruu kannattu kanaa fi sadaqaan gizee biraa kannattu takkaami. Kadhaan guyyaa boruudhaa yaa Allah jettee waa gaafattuu fi gizee biraa gaafattu takkaami. Samii duniyaa irraa kaasee ilaa arshiitti waliin bana. Si haa galu. Samii arshii, samii duniyaa irraa kaasee ilaa arshiitti waliin bana. Diliin guyyaa kanaa hedduu nama hoongeessiti. Diliin guyyaa kanaadha fashala si uffisti. Kasaaraa si uffisti. Muuziqaa irraa fagaadhu. Shamaa irraa fagaadhu. Agarsiisa irraa fagaadhu. Rabbii kee cicciti. Rabbi irraa haajaa hin qabdu. Haajaa Rabbi irraa hin qabdu. Waan Rabbi gaafattu hin qabdu. Dhabdee dhabdu yoo aayyoo fi aabboodhaaf maa du'aa hin goone yoo waan biraa dhabde. Yoo waan biraa dhabde aayyoo fi aabboof maa du'aa hin goone yoo jiraatan, akka Rabbiin umrii isaanii keessa barakaa sii kaayu. Yoo isaan ammoo addaara al-aakhira ganda dhugaa san dhaqan ammoo akka Rabbiin jannata kannuuf. Maan kadhanne yoo gaa ati amma abbaa qabeenyaa taatee, abbaa fayyaa taatee, abbaa waa hunda Rabbiin sii guuttaate, haadha abbaa si dhalan kanaaf maa du'aa hin goone guyyaa kurnan kana keessatti? Egaa namni garii jira bar. Ani bakka waa hunda niin qabaa, duniyaas niin qabaa, fayyaas niin qabaa, maaliin itti haajama yoo kayyatti taate haadha abbaa keetiif maal goone du'aa'ii? Guyyaa jabaa kana fakkeenyaaf Rabbiin leelatal qadri ni dhoysee jechuudha. Kana immoo guyyaa Arafaadhaa dirree ba'ee dubbate. Kunoo guyyaan kana keessan na kadhadhaa isiniifin qeebala jee. Keessan na kadhadhaa isiniifin qeebala nun jee. Leelatal qadri immoo ni dhoyse laal. Kanaarra jabaa bar kana dirree ba'ee kunoo guyyaan kanaa jee. Guyyaa san duuba Rabbiin ilaa samaa'ii duniyaa dhufa. Hal min daa'in jaasan booda mee namni waa haajaa narraa qabu na gaafadhaa ja'a. Rabbi irraa fayyaa zalaalam hin barbaaddu. Milkii zalaalam hin barbaaddu. Toofiiqa hin barbaaddu. Ilmaan hin barbaaddu. Qaceelloon ilmaan hin barbaaddu. Ilmaan kanaaf qaceelloon kadhattu. Ilmaan kanaaf qaceelloon kadhattu. Maa ilmaan kanaaf qaceelloon kadhanne? Aalamni Islaamaa guyyaa kana gammachuudhaan qeebalu jirra. Nuti immoo waan biraa keessa jirra jechuudha. Rabbiin gartee hawaasa keenya kana dhiiga isaatis Rabbi gartee hawaasa Oromoo kanaa fi sabaa sablammoota hunda dhiiga isaanii illee Rabbi haa tiisu guyyaa jabaa kana keessatti jechuudha. Abbaasiini salil caafiya jeen. Abbaas gartee du'aa ina jennaan salil caafiya jeen nagaya kadhadhu jeen. Itti deebi'ee gaafate mee du'aa isa kana jennaan salil caafiya. Hoggaa sadii nagaya kadhadhu jeen jechuudha. Biyyaas Rabbi nagaya haa godhu. Hawaasa Oromoo illee Rabbi nagaya haa godhu. Sabaa sablammoota Itoophiyaa keessa jirillee Rabbiin nagaya haa godhu. Namni balaa ofitti hin kadhatu. Rabbiin nagaya nama haa godhu. Hoggaa sadii adeera isaatiif ergamaan goytaadhaa dhaameef aboo nagaya kadhadhu jaan. Nagaya kadhadhu jaan yoo nagayni biyyaa deeme nutii ka rakkatu warra biyyaan rakkata hiyyeessaan rakkata. Makiinaan akka guyyaa dubbanne makiinaan gartee uummata Mahammad Gaazaan deemti. Makiinaan ammoo warra siyaasaadhaa dhiiga hiyyeessaatti naqanii akkasi kaatee deemti jechuudha. Biici diigamtee dhiigni faca'ee destroy ta'ee waa hundi badee nuti nagayaan ta'uun maal faayidaa nuu qaba? Sabaa sablammootaas hawaasa keenyallee dhiiga isaaniillee Rabbi haa tiisu. Lafa teenyallee Rabbi haa tiisu. Ummata keenyallee Rabbi haa tiisu. Ummata keenyas Rabbi haa tiisu. Lafa teenyallee Rabbi haa tiisu. Dhiiga ummata keenyallee Rabbi haa nagee godhu jennee maaliif hin kadhanne hawaasa kanaaf? Kurnan Zulhijjaa kana keessatti hawaasa Oromoodhaaf Rabbiin lafa isaa Rabbi haa tiisu. Dhiiga isaa Rabbi haa tiisu. Biyya isaa Rabbi haa tiisu. Qabeenya hawaasa kanaa Rabbi haa tiisu. Dhiiga hawaasa kanaa Rabbi haa tiisu. Kana maaliif du'aa hin goone? Kana maaliif du'aa hin goone? Maa balaa kadhatta? Biyya Rabbi haa diigu, dhiigaa fi dhiiga haa godhu, haa battanuu, haa facaasu, daaraa haa taatu. Maaliif barbaachise? Kana keessa nam meeqaa hiyyeessa meeqaa dhuma? Waliyyii Rabbii meeqaa diigama? Meeqaa du'a ilmi namaa? Abbaas adeera isaatiin uggu sadii maaliif kadhadhu jeen nagaya? Salil caafiya jaan nagaya kadhadhuu jaan salil caafiya nagaya kadhadhu jaan wanni nagaya gayaa hin jiru jechuu. Hawaasa kana akka Rabbiin nagaya godhu, akka Rabbiin haqa isaa isaa kan, akka Rabbiin gartee gabrummaa tana gabrummaa sammuurra nu guduunfee kana akka Rabbi nurraa hiiku, akka wal nu dhageessisu, akka wal jala nu oofu, akka Rabbiin toofiiqa Oromoodhaaf kannu kana maan kadhanne? Maa balaa kadhatta? Maa diigama biyyaa kadhatta? Maa bilisummaa ummataa maan kadhatin? Ega bilisummaa ummataa maan kadhanne? Lafa Oromoodhaa nagee Rabbi haa godhu. Hawaasa Oromoodhaa Rabbi nagee haa godhu. Sabaa sablammoota Itoophiyaa keessa jirullee Rabbi nagee haa godhu. Lola Rabbi nurraa haa dhaabu. Ibidda Rabbi nurraa haa dhaabu. Jahannam deemu kana Rabbi nurraa haa dhaabu. Kun maal qaba? Kuni bareedaadha. Guyyaan guyyaa jabaadha. Guyyaa gartee hawaasa keetiifillee dirmattu. Hawaasa keetiif dirmadhu. Du'aayiidhaan hawaasa keetiif dirmadhu. Akka Rabbiin nagahee godhu, akka biyya isaanii nagahee godhu, akka Rabbiin Oromiyaa nagahee godhu, akka Oromoo Rabbi nagahee godhu, akka lafa Oromoodhaa Rabbi nagahee godhu, akka haqa Oromoodhaa Rabbi deebisu. Kurnan kana keessa maan kadhanne? Maaliif Rabbi ibiddatti kadhatta? Biyya maa ibiddatti kadhatta? Jahannammaatti kadhatta. Diigamaa fi gartee dakkan dakkaa Rabbi haa godhu maa kadhatta? Maaliif nagayaan kadhanne? Rasuulli guddaan kun, ergamaan goytaa guddaan kun, adeera isaatiif gusa jijeen nagee kadhadhu jeen jechuudha. Salil caafiya yaa Abbaas jaan, yaa adeeroo nagee kadhadhu jaan bar. Zulhijjaa kana keessatti Qur'aana qara'uun sin dabrin. Qur'aanni borurraa kaastee qaraatuu fi gizee biraa qaratte takkaami. Zikriin ati gootu Allahu Akbariin jannata sii sabachiisa. Si haa galu. Allahu Akbar jechuun jannata sii sabata. Laa ilaaha illallah jennaan jannata Rabbi irraa bitte. Lala. Laa ilaaha illallah jennaan Rabbi irraa jannata bitte. La Allahu Akbar jennaan Rabbi irraa jannata bitte borurraa kaasee jechuudha. Guyyaan kurnaan kun guyyaa Rabbiin Muusaatti dubbise. Guyyaa Rabbiin guyyaa Jum'ataadhaa samaa'ii duniyaa dhufee haajaa na gaafadhaa isiniin jedhu. Si haa galu. Haajaan feetu. Qaceelloo ilmaaniin feetu. Caafiyaa Rabbi irraan feetu. Milkiin feetu. Jannatan feetu. Azaabaa fi jahannam irraa fagaachuun feetu. Haajaan qabdu Rabbi irraa. Kanaaf akkuma gartee ibaadaan kurnan kana keessa jajjabduudha, diliinis akkasuma jabduudha. Bakka shamaa irraa fagaadhu, bakka muuziqaa irraa fagaadhu, bakka ribaa irraa fagaadhu, bakka zinaa irraa fagaadhu, bakka daansii fi shaggooyyee irraa fagaadhu, bakka nama hammatin irraa fagaadhu. Guyyaan guyyaa jaba. Aalamni Islaamaa akka malee qeebalu jira, gammachuu isaan qaban. Nuti har'aan tana waan biraa haasa'u jirraa jechuudha. Miidiyaan keenya waan biraa haasawa. Miidiyaan ummataa Qur'aana haasawa. Zulhijjaa kurnan kana haasawa. Waa'ee hajjii haasawa. Waa'ee Arafaa haasawa. Waa'ee udhiyyaa haasawa, waan qalan. Wareegama guyyaa iidaa qalan. Kana haasa'u jira. Miidiyaan keenya ammoo ummanni keenya booyu jira. Miidiyaan keenya waan biraa haasawa. Kana Rabbi nurraa haa jijjiiru. Kana faa kadhachuudha. Rabbi nurraa haa jijjiiru. Nagaya Rabbi nu haa godhu. Imimmaan kana Rabbiin gartee nurraa haa dhaabu. Gaddaa fi gadadoo fi diigama Rabbi nurraa haa qabu. Hawaasa keenya Rabbi nagaya haa godhu. Lafa teenya Rabbi nagaya haa godhu. Barakaa lafa jirtu gartee Rabbiin haa baasu ummata keenyaaf. Rahmataan Rabbii isaan haa dhaqqabu. Kana du'aa'ii maaliif hin goone ummataaf? Egaa akka jenne laal, makiinaan ummata biraa Gaazaan deemtii jedhan, Gaazatti naqanii deeman. Siyaasaan Itoophiyaa immoo dhiiga hiyyeessaatti naqaniiti makiinaan isaanii hin kaatu. Dhiiga hiyyeessaatti naqaniiti akkasi kaatii jechuudha. Makiinaan gartee siyaasaa Itoophiyaadhaa walumaa galatti dhiiga hiyyeessaatiin malee hin kaatu jechuudha. Kanaaf guyyaan kun guyyaa jabaadha. Adaraa wanni si dhaammannu, guyyaan kun sin dabrin. Abbaa Rabbi laaffiseef sagalaa soomanu, ka dadhabe saddeet, ka dadhabe guyyaa takkittii sanaa eeggatu. Namni guyyaa Arafaadhaa soomane dilii amal lamaa Rabbi irraa haqa jedhan, ta dabartee fi ta dhuftu jechuudha. Ta dabarte Rabbiin ni beekaa irraa haqa, ta dhuftoo dilii yoomuu dalagee Rabbiin irraa haqa jennaani, ta dhuftu dilii irraa si eega Rabbiin, akka ati diliin daleene si eega amatti akka guutuu. Guyyaa Arafaa san yoo soomante amatti akka guutuu Rabbiin dilii irraa si eega. Ta dabarte Rabbiin beektaa namaa araarama. Ta fuulduraa yoom dalagee si araarama jennaan dilumarraa si eegaa jechuudha. Bakka dilii sin dhaabu Rabbiin. Bakka muuziqaadhaa, bakka agarsiisaa, bakka shamaatti qabsiisan. Bakka dhiichisaa, bakka gartee dhiiraa dhalaan akka beeladaa waliin yaa'an. Bakkuma kanarraa si eega Rabbiin. Bakka ribaa, bakka zinaa, bakka farshoo, bakka shirkiidhaa, bakka kufriidhaa, bakka baaxil, bakka cubbuu, bakka sakkabaa hundarraa Rabbiin si eega. Waan hin taane hundarraa, waan ijaan hin malle gartee sin garsiisu Rabbiin. Waan ijaan arkuuf hin tolle, waan gurraaf dhagayuuf hin tolle hundarraa Rabbiin si eega. Eega amatti akka Rabbiin guyyaa Arafaa yoo soomante dilii amal lamaa namarraa haqa jaan. Dilii dabartee fi ta dhuftu haqaa jaan. Ta dhuftu yoomin dalaga jennaan dilumarraa Rabbiin si eega jechuudha. Akka ati dilii hin dalagne Rabbiin si eega. Guyyaan kun jabaadha. Guyyaa kana keessatti Quraanni ati qaraatu akka gizee biraatiimi. Kadhaan ati kadhattu akka gizee biraatiimi. Nama hedduun milkaa'e. Aalamni Islaamaa milkaa'ee jira guyyaa kurnan kana keessatti. Guyyaa jabaadha. Maaliif? Guyyaa Leetal Qadriidhaa Rabbiin ni dhoyse. Tan ammoo dirree beekuun Arafaan tana na kadhadhaa isiniif hin qeebalan hun jee jechuudha. Aalamni Islaamaa gaa akka malee waan biraa gammachuu qaba. Nuti gaasuma gubbaa gartee booyaa oollaa jechuudha. Asuma gubbaa alaalanaa oolla obboleeyyan keenya. As gubbaa booyaa oolla. Kuni naf fakkaata, kunuu qixaaxa Rabbiiti. Gara Rabbii deebi'uu qabnaa jechuudha. Rabbiin ugguu nama qaxxa'u waan nama qaxxa'uun hin beekamu jechuudha. Ummata koo guu qaxxa'u waan qaxxa'uun hin beektu ati. Zalaalam gadda si gadhiisa. Zalaalam gartee imimmaan keen qooru. Imimmaan keenya guja akka illee hin qooru laaladhu. Yeroo hunda booyuun maali? Gar Rabbii haa deebinu. Watuubu ilallaahi jamii'an ayyuhal mu'minuun. Musiibaa kana Rabbiin namarraa namni kaasu eenyu? Musiibaa namni namarraa kaasu eenyu? Gabrummaan musiibaadha. Gabrummaan musiibaa. Gabrummaan musiibaa. Musiibaa gabrummaadha eenyu namarraa kaasa? Alwaahidul ahad. Tokkoon namarraa kaasa. Allahan namarraa kaasa jechuudha. Musii laal kuni qixaaxa ani aggun akkanan laalu. Nuti yeroo hunda as gubbaa alaalanaa ooluun yeroo hunda imimmaan nurraa qooruu dhabuun kuni Rabbiin nu qaxxa'u jira jechuudha. Nu sirrii irra hin jirre. Inna Allaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bi'anfusihim jee. Hawaasa tokko ja'a. Ummata tokko biyya tokko jee Rabbiin ani akkana jee qubarran kaayuu jaabar akkana jee qubarran kaayuu haga ifii deebi'anii diin bocalanii diin dhiisanii waa aadaa fi waan biraa jala deeminatti ani akkana jee qubarra inna Allaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bi'anfusihim ja'a. Haga ifii diin isaanii dhuubanii ganaananitti ani harkarran kaayu jaa jechuudha. Gun akkanan laalu ammaan nuti Rabbiin nu qaxxa'u jiru ana fakkaataa waan. Maaliif yeroo hunda imimmaan nurraan qooru. Yeroo hunda imimmaan nurraan qooru jechuudha. Minilik irraa kaasi ilaa yoominaa haadha imimmaan hin qooru jechuudha. Kuni qixaaxa Rabbiiti. Gabrummaan musiibaadha. Kanamarraa kaasu ilma namaatiimi gabrummaa. Ilmi namaa yoo namarraa kaase amma dura ofirraa kaasa. Ilmi namaa yoo gabrummaa namarraa kaase amma dura ofirraa kaasna jechuudha. Ka gabrummaa namarraa kaasu Allaha jechuudha. Ka bilisummaa guutuu sii kannulleen Allaha. Ummata keenyaaf Rabbiin haqa isaatis Rabbii isaa haa kannu. Lafa isaallee Rabbii isaa haa kannu. Dhiiga hawaasa keenyaallee Rabbi haa eegu. Dhiiga hiyyeessaallee Rabbi haa eegu. Lafa keenyallee Rabbi haa eegu. Hawaasa keenyallee Rabbi haa eegu. Jennee du'aa goona moo biyya Rabbi biddatti haa qabu. Biyya Rabbi gartee bakakkaatti haa buusu, jahannam keessa haa deemu, haa diigamtu. Ilmi namaa akkama waan akkanaa jaa. Hay. Hay. Biyya tee maa akkana goota? Rabbiin nagee kadhadhaa jaa. Rasuulli Rabbii nagee kadhadhaa jaa. Hay maa diigama kadhattaati? Maa ibidda kadhatta? Maa jahannam kadhatta? Maa kasaaraa kadhatta? Ilmi namaa yoo nama bilisoomse amma dura nama bilisoomsaa jechuudha. Ka nama bilisoomsu jala dheeysaniiti sababaaf sosso'anii Rabbiin haqa keenyallee Rabbi nu haa deebisu. Hawaasa kana gartee dhiiga isaa faca'uu kanallee Rabbi irraa haa dhaabu. Wani isinii dhaamu guyyaan boruudhaa guyyaa jabaadha. First Zulhijjaadha guyyaa boruurraa kaasii marxifadhu ibaadaa irratti Qur'aana irra marxifadhu du'aa'ii godhuu irra marxifadhu zikrii laa ilaaha illallah jechuu irra marxifadhu Rabbi qulqullaa'utti marxifadhu hamtuu fi balaa qalaa hundarraa muuziqaadha shaggooyyeedha bakka agarsiisa gartee adda addaa irratti gartee irraa fagaadhu Rabbiin si milkeessaa beeki. Ammoo bakka gartee agarsiisaa fi shamaa deddeemnaan toofiiqni hin jiruu beeki jechuudha. Mallattoo kasaaraa keenyaa nama gartee kurnan kana keessatti yeroo biraatis haraa'uma. Mallattoon kasaaraadhaa kurnan kana keessatti nama bakka hin taane dhaabbatee jechuudha. Mallattoo kasaaraati. Mallattoo hongooti namni gartee shamaa qabachuun. Namni muslimaa shamaa qabachuun, muuziqaa dhaggeeffachuun mallattoo hongooti. بالله كم تستطب القروح ويبرأ.